Galatoomi, carraan si geessee jirti. Atillee hedduu haasawuun feetu, walaakin arra dirqiidha. Yaadannoodha, nama iskiriinii kanaan sin eeguu jiru jira. Nama hojii taphattan Iliyaas faa, saahiboota isaa faa alamarra facaasuu deemna. Maaliif Abdurrahmaan Peelee sin jedha? Anu amma hedduu ijoollummaan isin beekaa, gaafa isin taphattan Peeleetti si beeka Abdurrahmaan eeganaan bare. Gaafa meeshiin qaraanu takka Abaadir timirti beetii waancaadhaaf walitti dhufne, achitti osoo taphachuu jirru isaan takkaa fi duwwaatti numarra'uu turanii, daqiiqaan takka gizee hafte takalaakaayis dabarsee barreenyaas dabarsee, akkasitti anumaa fi kubbaan maraba keessa seenne. Bikka sanitti takkaa fi takka taanee osoo na dhungatanii funyaan kiyya kana hunda na dhawanii, kani dhiigni narraa yaa'u, an dhiiga kiyyaa fi wanni jaa isaan kanan arkanii na gammachuu keessa. Guyyaa san saba ta'e. Achirra jalqabee Abdurrahmaan Peelee achirra naa baasan jechuudha. Eegas booda takkaa fi takkatti ni dhume taphni. Ammaas maayyee irratti daqiiqaa 30 nu idaanii, soddomni irrattis 0-0 taanee ፍጹም ቅጣት ምtti 5 nuu kannan, tamaayyii naan naqee, akkasitti waancaa furannee mishiniif dura dursoo ka waancaa galchee nuti jechuudha. Galatoomi. Dhaloonni amma akka keenyaatti gaa isaanis jajjabaatanii wanni godhuu qabaniin jaa. Okay, galatoomi. Mee Abi maali 73 ture nuti gatee beetee araddaa shanii jira, araddaa duwwaa takka, duwwaa lamaa, duwwaa sadii ture. Beetee nuti faayinaalii nuti araddaa duwwaa lamaa fi takka dhiyaanne, bakka wanni dhaaf wancaadhaaf. Amma beetee bakka taphannu goolii lama nu seentee, beetee ani onnaan ture, difeensiin ture ani beetee. Ammoo goolii almost goolii nu seentee utuu yeroo utuu firaa ittisnu, an gatee kubbaa kubbaa dhawee kubbaa muree afin dhaqe. Kubbaa akka firee ni rifadhee mataa. Akkam taate? Ni dhayeetin muratee kubbaan ni seente. Seente. Ni rifadhe. Ani wanti hin jiru, kubbaa ifin seenuu carraafamtee waan jiraati. San booda waan si dhufe wa jira. Akkas kophaatti shibbuutti namni taphata. Ayyee gaa galatoomi galatoomi. Gaafa dura eegalle barri 1970 keessa eegalle. Kubbaa san 75 ilaa qila jabeessinee as dhufe. Gaafa keessaas dhufne dura guddina irraa eegalle. Magaalaa sana finneeti magaalaa keessaa qabalee irraa filatamnee guddina buune. Kilaboota gara cimoof illee asii adaree gagbuute. Gaafa ka dirree sararee ka taphachiisu anaa fi Muummishaa, Aammee Ibroo, akkana rabbi rahmataa godhuufi jarreen kanaatu tottolchee asii gaggeesse. Asii dirree dhawaa buune, adaree buune. Adaree Ogaadeen Ambassaa, Ministeera Barranyaa, Maarree hundaa wajji taphanneeti cufa moonee waancaa galchine. Aanatti achirraa gabbuunee dirree dhawaa raasgad seenuudhaaf qarshii 500 kafalle. Istaadiyoo dirree dhawaa seenuudhaaf qarshii 500 kafalle. Akka makiinaa jannatoo bara rabbi rahmataa godhuufi kan nu gaggeessu. Dirree dhawaa haramaa sana akka lubbuu feeti. Wallahi xuuxxoon akka isaaniitti nutti urgoofnu qabu. Amma sanichirraa nu godhanii gandi cufti kilaba guyyaa nu taphannu nu fedhan. Abdii Xaliil Kaalkan Masuun Gannabee Takalakaayiidha. Gamsaalay ni beeyta. Oguu kubbaan hawwite tirii ka gadhiisan boo. Tirri guddaan kun gaaguu gubbaarraa eegu way beeynaa kan. Ogutti ife kubbaa amma takka takka jirra dura. Dha'u jirra boo caat baabara. Oguu taphatu kubbaa fuudhu. Masuun Gannabee bira kubbifamte jaajaan oguu gad ife ka. Waan biroo fakkaata. Kubbaan nu seenu. Ay! Ay! Inumaa kubbumaa tirikni guddaan bakka takka tokkicha 12 ifa dachii balleesse. Kubbaa eessaa Abdii Alii arge. Kubbaan salawu Abdii jalaan seenu. Yaa sana fidde. Haya amma nuti dirree dhawaa dhaqnee kasilaa eessa dhaqna seeti? Ol dabarra bar Finfinneetti. Dirree dhawaa kufnee gaddachaan. Gaafa dirree as jirru sanuu adaree cufa Ogaadeen bibirranyaa cufa finxee, warra Ogaadeen taphattoota cimaa cufa hanga godee irraa illee nu fidan. Moonee dirree dhawaa buune qarshan kaballee qarshan 50. Qarshii 500 gaafas. Har'a gaa waancaan keenya kunoo aana jira bar ka gaafa jiru. Amartii daabaatti keenya boo. Kunoo taphattoota keenya. Ka maammoo dhahee fi maammoo maa dhooytaaf asii gadhiisee an lafa ciibsee istaadiyoo keessa hidhanne darban. Waan addaa rooba. Amma gara xumuraa waan deemneef waan addaa waan jaalladhaa Hamilee gaafasii siimu jira. Hamilee. Beekee beekee. Hamileen gaafasii maammoo gubbaatti gadhiise. Taphatu jiranii bar istaadiyoo adaree kana keessatti. Anis gad utaalee asumaan hoojeetti gadhiise. Booksiin dhoyte. Boksiin dhee ciibse ka'a. Boksii Akka maammoo dheedhiin dhayaniiti. Hidhannu darbanii hanga isa baafnu malee hin baanu jedhaniiti kilaboonni keenya haa galatoomanii. Wallaahi takkeen isaanii kan galin na baasanii sa'a 9tti gallee akka maramaan nuti. አው ገጠም ሲያወራው አሁን እኔ ደርሶም አለ ጀማሉና እንትና ዲና ነው የሚሉት ሻውሌም አለ። ሻውሌ ብዙ ጊዜ እኔን ይጠረጥረኛል። ኳስ ስለምቆርጥ ብዙ ጊዜ ይጠረጥረኛል። ሻውሌ ብዙ ጊዜ ይጠረጥረኛል። ደምሾ ደግሞ ምተውስ ምተውስ አይደስ ተባበሪውስ ይላል ደምሾ። አሁን ልክ እንዳስመጣ እነ እንትና ሲመጡ እኔ ብቻ ዘልዬ በቴስታ ገባና በሸርተቴ ሸርተቴ ምንም አይሰለቸኝም። በቃ በሸርተቴ እንደዛ ብዙ ያሳለፍነው ነገር አለ ማለት ነው። እና ሻውሌ ብዙ ያሳለፍነው ነገር ስለሆነ በኋላም ቀጣይም እዛ ስለምናወራው ብዙ ነገር አለ። የነ ዱሪም ነገር ብዙ ነገር ስላለ አሁን ነው ዱሪ የተናገርነው። ዱሪ ዛሬ ገና የተናገርነው በዚህ እንጂ ተዋርፈን ነበር ስንት ዓመት። አሁን በዚህ በኢላስ የተናገርነው እኔ ጥራ ምናምን ስላሉኝ የጥራቱ ላይ የተነጋገርነው። ያችን ሁሉ ጊዜ በሚሄድበት ስለማነሳ ዱሪ አይወድም በቃ። እኛ ደግሞ እንደ ጨዋታ እንደ ወንድም ነው እንጂ እንደ ሌላ አይደለም። ቆንጆ ነው ኢላስ። ለዚህ ያበቃ ኢላስ ስለሆነ በጣም ደስ ብሎኛል። ደስ ይበላችሁ። Shambia ho, shambia tia, shambia ho, shambia tia. Arama. Haramaa futbooliidhaan warra beeksisee isaan gurguddoon argitan kun warra nuti kubbaa isaan irraa baranne. Haramaa reefuu Abduxalii lubbuu dubbatu, Masfinis lubbuu dubbatu, leenjii isaa malee waancaa meeqa galchanii jiranii ajaa'iba. Gaafas bulchiinsa jiru hedduu isaan cinaa dhaabbachuu ture. Ammas horee akka ajaa'ibaa muummee rabbi rahmataa godhuuf muummee guddaa fi rooba ajaa'iba manguddoon teenyaa gaafas turanii warra boortoo ibsaafaa hedduu nuti gaafa ijoollee bashannanuu turre. Ijoollee teenya ta'ammaa akka lafaa kaasuudhaaf leejendii as jirtu kana nuuf bara. Jarri kun warra kubbaadhaan jiraate ammallee qaamni isaanii ganaadha. Nutillee laala dulloomne akka hin jenne isaaniin nu dura jira. Ajaa'iba jarri kun ija haramaati laala nu kunuunsa galatooma. Gama jabeessa sammuu guddisa, nama waliif fide hariiroo cimsa, daawwata bohaarse gasee hamilchiisa, aadaa calaqqise diinagdee tursiisa. Ispoortiin fayyaadha, ispoortiin nagayaa, ispoortiin guddina, ispoortiin jaalala, ispoortii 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 ispoortii. Morkaa yaalaa baatee ispoortii. Akkuma beekamutti, bismillahi rahmaani rahiim, alhamdulillahi rabbil alamin. Akkuma beekamutti har'a sababa kubbaa miilaa Haramaatiin obboleen keenya warra nurra gurguddaa ammaas akka abbootii warra kabajnu isaan hunda bikka takka walitti qabamnee sagantaa tana dhiyeessuudhaan warreen sagantaa tana yaadan galatooma yennaani. Akkasii gizee namni akkana walitti qabamee waa dur yaadata. Biyya tun maal garsiisanii beektani? Biyya jaalachuu garsiisan. Namni biyya fi jaalatu seenaa Haramayaa, seenaa biyya fi yeroo hunda hin dagatu. Akkana biyya yaadata. Namni akkanumatti seenaa biyyaa yaadachuu qaba, bikka irraa ka'e yaadachuu qaba. Biyya fi jaalachuun if baruudha. Sanii taniin jiru lamada kunoo har'a akkuma beekamutti gaa kunoo bishaan gubbaarraa dhufanii ni agartanii ammas halluunatti jiranii akkanumatti ufuu qabeenya sagantaa akkana wal jalaa qabnaan sinin jaa. Shambia ho, shambia tia, shambia ho, shambia tia. Haramaya, Haramaya, hey hey Haramaya. Eku baatu tia. Akkuma beekamutti kun ogaarraan tana sagantaa san boodallee halluuna rammi har'a kan nu dhiyeesse akkana dhufee dhagaa jiru. Gizee Haramaa dhuftanis bishaan ni agartan, dooniis kottaa, waan fedhan isin bira jiru. Ijoolleen Haramaa dhaloota duruudhaa dhaloota ammatti ni jirra waan hundaanuu. Tia. Ija dirre dawaa, galma binsi yaade, garaan koosi hawaa. Bishaan. koo dhuganii kuufanii daandii biyya too sakamiin obsanii bishaan biyya koo dhuganii kuufanii daandii biyya too sakamiin obsanii bareedduu intalaa mi'ooytu aannanii shiggee dirree dawaa lalaniin kuufanii. Bishaan biyya koo, bishaan biyya tiyya, bishaan biyya koo, bishaan biyya tiyya.